Bareedduu koo jedhee gaafa nan si waamu. Oo koo jettee garaa koo na raasta. Garuu gaafan si bilbilu yeroo 50tti kaasta. Barreessitee hundumaa wal baruu. Waa si gaafadha bareedduu koo durbummaa qabdaa garuu. Bareedduu koo jedhee gaafa nan si waamu. Oo koo jettee garaa koo na raasta. Garuu gaafan si bilbilu yeroo 50tti kaasta. Bakka tokkos hin teessu koomentii namaa jalaa siif achi labda galgala galgala silkiin keen hojjetu abbaa manaa qabda. Suusii sitti ta'eem haayi jettee barreessitee hundumaa wal baruu. Waa si gaafadha bareedduu koo durbummaa qabdaa garuu. Baay'een si jaalladhaam keessa koon nanaa onneen na rifata. Jaalala ta'ee immoo hin beeku akkaataa qarri guntuta keessa shugguxii fakkaata. Nan sodaadheem. Maaf sodaatte hin jedhin atuu tilmaamime yoon du'e yoo tarii natti dhukaafame ilaamee bareedduu koo otuun karaa deemuu bokkaan natti roobe abidda bobeessi. Birriskii siin qabu pilis kondomis qopheessi. Yoon sin dhiisa jedhes yaadni kee nan dhiisu yoon nan ciisa jedhes kabbeen gadi hin ciisu. Maal ta'a guyyaadhuma tokko yoo dhufte luqqifadheen deemamsi keessatti hin dhiisu. Dur tokko baay'een si jaalladhaam si faana haasa'ee bishaan malee oolee yoon bulees agabu sokki boo jennaan jenna malee amma si jibbeera keetis warqeen qabu. Dur tokko baay'een si jaalladhaam si faana haasa'ee bishaan malee oolee yoon bulees agabu sokki boo jennaan jenna malee amma si jibbeera keetis warqeen qabu.